Akkam naaf jirtanii hundumti barsiisaa daandii namaaf tolu isintu garsiisa galanni kee guddaa himamee yoomdhuma garuu qarshiin kan kee dafee maaliif dhuma abbaa hayyuu hundaa uumaa nama beekaa karoora bareedaa situnuuf akeeka bu'aan biyyaaf buufte lakkoofsan danuudha si jibbuu jechuunis biyyuma ganuudha uumtee lafa keessee jara waa barreessu qorannoo gaggeessuun furmaata tarreessu fiiziksii barsiiftee xiyyaaran imaluu daandii haalaan fagoo goote daftee kaluu Doktorii oomishte dhukkubsataa yaalta beekumsi kee cimaa atoo hundaa caalta jara waatiin xaluu baree saayikoolojii dhukkubsataas ni yaalta barsiisota baayoloojii of duuba deebiftee yaadachiifta seenaa kaayyoon kee cimaadha kanaaf hunda feena herreega barsiisuun warra gamoo jaaru namas ni gorsita akka wal gargaaru abdii hin kutatin jabaadhu barsiisa karoora jireenyaa situ nu barsiisa dawaa garagaraaf jira keemistiriin milkaa'inni kan kee hedduunsaa mistirii daandiin ati deemtu dhabaa miti sirrii namaaf tola ooltaa hin barbaaddu birrii dukkana addunyaa situ nurraa saaqe doofummaa jibbamtuu kan duraan nu laaqe akkamsiifaa ta'uu yaa abbaa hiyyeessaa wanti namaaf tolu situ nuuf dhiyeessa galanni kee guddaa amalli kee gaarii yoomuu nuuf jiraadhu qananiidhaan waarii yoomuu nuuf jiraadhu qananiidhaan waarii harka kan koo qabdee na barsiiftee qubee utuun hin baratin wallaalli na hubee yaada anaaf kennaa namni na dhageessan namoonni barachuun qalamaan barreessan jabaadhu goota koo abbaa seenaa guddaa sumatu barsiise dhala namaa hunda guutuu biyyattii irraa hanga aanaaf gandaa hangafa hayyootaa hunduu si barbaada beektonni addunyaa hundi sirraa maddaa dhaloota hundaafuu qabda bakka addaa tarreessaa seenaadhaa waa'ee sirna gadaa sabboonaa dhugaadhaa kan jaallatu aadaa sabboonaa dhugaadhaa kan jaallatu aadaa galaana beekumsaa madda ifaa barii cuunfaana dhiidammaa kan kanniisa gaarii hedduu galanni kee nurraa qabda xaarii qubee lakkoofsisuun dhala kee baraarii jiraadhu goota koo nurraa bulii jaarii abdii jiruu boruu abbaa koo lammataa galma keessaaf yaada amaanaa ummataa jijjiiraa yaada qalbii hangafa beektotaa abbaa injiinaraa abbaa doktoroota qartuu paayileetii fi piroofeesaroota kabajamaa dhugaa kaampaasii dhaloota suma abbaan dhugaa booni jiruu keetti abdii hin kutatin hidha hidhandeetti madda goota baay'ee guutuu addunyaatti lammii qara baasuun kan galche hojiitti goota caaluu gaggeessaa biyyattii kunuunsa daa'imaa mul'isa seenaati sammuu fi beekumsaan riqicha qunnamtii kan hunduu jaallatu abdii jireenyaati kan hunduu jaallatu abdii jireenyaati nama ajaa'ibaan kun hojii barsiisaa boru daree seenuuf har'a of qopheessaa daree tol seenee barattoota si'eessee lubbuu itti horee karra fidammaqsee malaan itti siqee daa'imman kunuunsaa karoora hojjetee kaayyoosaa galmeessa qabxii marii kennuun hunda hirmaachisaa yaada qalbii jijjiiruun ifatti mul'isaa haadhaaf abbaa caalaa daa'imman guddisaa lammii isaa qabatee misooma sochoosaa lammii isaa qabatee misooma sochoosaa naamusa dagaagsuun maatii gammachiisaa goota hundaa caaltaa kanaafan si faarsaa mindaan kee xinnaachuun sirritti na aarsaa mindaan kee xinnaachuun sirritti na aarsaa jaalatamaa dhugaa utubaa hayyoota injifataa qabsoo abbaa barattoota burqaa saayikoolojii kan oomishu goota ofitti fudhatee amaanaa ummataa peedagoojii hiikuun karoora hojjetaa saayikoolojii yaaduun amala qorata sabboonaa dhugaadhaa maaltu fakkaata kan ittiin ibsuuf jechaan na hanqata kan ittiin ibsuuf jechaan na hanqata abbaa hayyuu maraa barsiisaa barumsaa barnoota barsiiftee inni qorta qorumsaa galanni kee guddaa eenyuyyuu singitu bu'aa ati buufte qarshiin singitu barsiisaa beekumsaa galanni kee guddaa oolmanati oolte kan biraatiin addaa sammuu kan kee keessa beekumsaatu maddaa haalli jireenya kee ana gaddisiisaa beektota addunyaa situ maddisiisaa daandii namaaf tolu situ nu qabsiisa hojiin keetii fi mindaan kee hedduudha gargarii garuu abbaan biyyaa si ta'uu kee bari inni biraa taa'ee qarshii hatee kuusaa dhugaa yoo dubbanne situ bu'aa buusaa ijaarrattee hin qabdu mana kiraa teessaa waa'ee kee yoo yaadu garaa na bobeessaa kophaa koo taa'ee tan jireenya kee yaadaa mindaan siif kaffalan garaa koo na waadaa walaleessan sagalee nuurii galatooma horaa bulaa